Akkam jirtu hordoftoota keenya bakka jirtanitti nagaan isiniif baay'atu jecha arragaa keessummaa tokkoon qaba. Keessummaan kun immoo Dr. Taaddasa Leencooti. Dhimma olaantummaa seeraa wajjin wal qabatee qabxiiwwan adda addaa kaasuudhaan turtii goona. Dr. Baga nagaan dhuftaniidha. Baga nagaan nu eegdan. Egaa gidduu kana keessumattuu erga jijjiirama as olaantummaa seeraa jechi jedhu baay'achaa dhufeera. Mee gara qabxiiwwan birootti osoo hin galin dura olaantummaa seeraa jechuun maal jechuudha? Maal fa'aa of keessatti hammata kan jedhu osoo laallee. Olaantummaan seeraa kun waqtii hin qabu. Gaafa yakki tokko hojjetamu otoo hin ta'in waqtii tokkoon otoo hin ta'in akka qonnaa miti arfaasaanii dhufee amma baanee qonnaa maal kan jettu. Waggaa guutuu yeroo hunda kan mootummaa wajjin wal qabatedha. Mootummaan tokko hoo jiraate olaantummaa seeraa kabachiisuu qaba. Keessattuu mootummaan dimokiraatawaa ta'e olaantummaa seeraa kabachiisuu qaba. Kanaaf waqtii wajjiniin wal qabachiisuun sirrii miti. Yeroo tokko maaliif dogoggora uummata biratti fidaa jechuudha. Maaliif olaantummaan seeraa kun maaliif amma ajandaa ta'e? Ebeluu jaa yakkamaa ta'ee fi ebeluutu mana hidhaa lixee maal kan jedhu kun akka ajandaa yeroo tokkotti akka hin taane namootiin yoo ajjeefaman waldeen adda addaa waggaa dhalatu iddoo adda addaatti waggaa dhalatu yeroo hunda olaantummaa seeraa kabachiisuun barbaachisaadha. Kanaaf waqtii wajjiniin wal qabachiisuun sirrii miti kan jedhu sana quba akka qabaattaniifan barbaade. Kan biraa olaantummaa seeraa jechuun maal jechuudha? Olaantummaan seeraa duraan dursee sirna jechuun sirna namni hundi qaamni hundi seera jalatti bulu jechuudha. Seeraa fi heera jalatti akkam bulu jechuudha. Hunduu qixxeedha. Everybody is equal before the law kan jedhamu sana jechuudha. Namni hundi waggaa jennu eenyu jechuu keenya jechuudha. Nama hunda jechuun nama hunda jechuu keenya. Murna kamiyyuu haa ta'u, hoogganaa siyaasaas haa ta'u, hoogganaa mootummaas haa ta'u, dureessas haa ta'u, hiyyeessas haa ta'u, ergamaas haa ta'u, ergaas haa ta'u, hundumtuu seera jalatti qixxeedha jechuudha. Olaantummaa seeraa jechuun kana kabachiisuu jechuun kana. Kanaaf hundumtuu seera jalatti nu hunda kan tokko nu godhu kan qixxee nu godhu seera kan jedhu olaantummaa seeraa jechuun kana basic definition isaa kana. Kanaaf waqtii wajjiniin waliin qabatu mootummaa haala mootummaa wajjiniin waliin qabatu jechuu kiyya. Olaantummaa seeraa kun immoo haqa wajjiniinis wal qabata. Haqa jechuun namni tokko yoo yakkame yoo yakka hojjete yakka sanaaf itti gaafatamuu danda'uu qabaadha jechuudha. Yoo itti hin gaafatamin haalli kun babal'achaa yoo deeme olaantummaan seeraa biyya sana keessatti laaffataa deema. Biyyuu diigamuu dandeessi, mootummaanis jiguu danda'a jechuudha. Maaliif mootummaa fi olaantummaan seeraa wal qabata. Kanaaf haqni seera wajjiniin. Haqni jechuun seerri waggaa hojiirratti oolu jechaadha. Seerri inni haqaan bahee sun akka ifatti bahee otoo wanti tokko yakki tokko otoo hin dalagamiin dura seera bahee sana hojiirra oolchita jechuudha. Ajjeechaa yoo ta'e ajjeechaa, saamicha yoo ta'e saamicha akkana jettee seera sana nama sana irratti raawwattaa jechuudha. Kanaaf olaantummaan seeraa mootummaa tokko wajjiniin mootummaa sana akka mootummaatti kan fudhatama isaa kennisiisu inni olaantummaa seeraa sana. Mootummaan sunis seera jalan bulaa jedhee amanuu qaba jechuudha. Hundumtuu namni tokko olaantummaa seeraa ala kan ta'e hin jiru jechuudha. Dhiifamni illee yoo godhame dhiifamni seeraan godhama jechuudha. Malee akkanumatti yakka hojjete abbaan tokko seeraa ol ta'e inni kaan immoo seeraa gadi ta'e yakkamaan yakka isaatiin bilisa ba'e miidhamaan haqa isaa toon argatiin kan itti adeemu ta'e olaantummaan seeraa biyya sana keessa hin jiru kan jedhutti nu deemsisa jechuudha. Kanaaf kana salphisnee waggaa laalu olaantummaan seeraa hundumtuu seera jalatti qixxeedha isa jedhu sana. Yoo yakki immoo hojjetame abbaa fedhe haa ta'u yakka sanaaf gaafatame waan adabni yakki sun gaafatu dhiifama dabalatee jechuudha.
waan adabni barbaachisu sana nama sana irratti raawwate bilisas ba'e bilisa kan ba'u ta'uu danda'uu qaba jechuudha. Sirni olaantummaa seeraa kana jechuudha. Erga jijjiiramni kun dhufe wantoonni baay'een namni karaa bilisaatiin wantoota kaleessa dhorkamaa turan seera osoo hin ta'in garuu seera fakkaatanii wantoota dhorka adda addaa ture. Namni akka barbaadeetti barreessaa hin turre, namni akka barbaadeetti miidiyaa irratti bahee dubbachaa hin turre. Isa sana wal qabatee gaa maaltu dhufee bilisummaa fi olaantummaa seeraa kun wal makuu jalqabeera. Yerootti wal makuu waan hundumaa bilisummaadha jedhamee yerootti yaadamu jira, yaadni akkasii jira. Bilisummaa fi olaantummaa seeraa hariiroo akkamii qabu? Hariiroo qabuu laata? Gaariidha. Bilisummaa kana namni dogoggoraan fudhata. Bilisummaa jechuun waan barbaadu gochuu jechuu miti. Bilisummaa jechuun dhugaan, inni bilisummaan dhugaan seera jalatti buluu jechuudha. Uummata seera jalatti bulutu bilisummaa qaba malee otoo seerri hin jiraatin bilisummaa kan jedhamu hin jedhu. Kanaaf bilisummaa jechuun waan ati barbaadde sana gochuu miti. Arrabsuu danda'uu miti. Dhara dubbachuus miti. Odeeffannoo dharaa akka feetetti tamsaasuus miti. Kun bilisummaa miti. Kuni yakka. Kanaaf namni yakka hojjetu ani bilisan qaba yakka hojjechuu nan danda'a kan jedhu amma gadi baatee karaarra too deemtu namni dhufee tokko hoo si saame dhuguma bilisummaadhaan si saame humnaan si saame garuu bilisummaa jechuun isa miti. Bilisummaa jechuun seera jalatti buluudha. Seera sirnaan tumame. Seera bakka bu'oota keetiin tumame. Yeroo tokko immoo seera mataa keetii ofii keetii seera ofii kennite sanaan buluudha malee bilisummaa jechuun akka fedhanitti waan fedhan hojjechuu miti. Arrabsoos miti. Dhara dubbachuus miti. Ajjeechaas miti. Saamichas miti. Inni bilisummaa miti. Inni sun namummaa keessaa ba'uudha. Bineensummaatti deemuudha. Waan akka jira miti state of nature isa jedhamu isa durii sana akka fedhetti kan humna qabu kan si saamu kan si arrabsu bilisa ta'ee deemu jechuudha. Kanaaf bilisummaadhaaf dogoggora guddaatu dhalachaa jira. Egaa maa inni tiraanzishinii inni jedhamu ce'umsa keessa rakkooleen adda addaa ni mul'atu. Tiraanzishiniin amaluma isaa ta'ee waan adda addaatu babbanama. Seerris akka laaffatu ta'a. Qaamoliin seeraas warri dur keessattuu biyya mootummaa abbaa irreetiin bultu tiiranii keessa biyyi jirtu daanqaalee akkanaatu itti mul'ata. Maaliif itti mul'ata? Dura hundumatu dhorkaadha. Inni dubbachuun dhorkaadha. Waan abbaan irreen sun hin barbaanne waan tokko hojjechuu hin dandeessu jechuudha. Kanaaf ajajamtee waan hunda hojjechaa isa keessaa baatee akkuma dukkana jira miti dukkana keessa tasa yoo ifatti baate ijji kee kun si jalaa bada. Ijjumtu si ilaaluu hin dandeessu. Ifa sana hin qabachuu hin dandeessu. Kanaaf akka gatan taruu taata maal taata. Bilisummaa sirna abbaa irree sana keessa gara bilisummaa yoggaa deemtu gara dimokiraasiitti yoggaa deemtu namni sarara daangaa isaatii hin beeku jechuudha. Hundumtuu waan fedheen hojjedhaadha. Kana keessa immoo yakkamaan keessa babal'achaa yakki guddachaa uummata keessatti tamsaasaa adeeme seerayyuu balaa guddaadhaaf saaxilaa jechuudha. Kanaaf haala ce'umsaa kanatu waan akkanaa nutti fidaa. Garuu ce'umsa kana immoo sirriitti maaneejii gochuu qabda. Seerri jira jechuu qabda yeroo hunda. Seerri ce'umsa keessatti hin badu. Seerri ce'umsa keessatti haqamu seera sana nama ukkaamsu sanatu haqama. Seera dubbachuu hin dandeessu akka namaatti isa jedhamutu haqama. Seera isa qulqulluu yakkamaa godhu sanatu haqama. Fakkeenyaaf ati yaaduma tokko jetteef yookiin sanyii keetiif yookiin amantii keetiif shororkeessaa jedhamu sana seerota akkasiitu haqama. Amma anti terrorist law maal miidiyaa isa durii isa seerota ukkaamsaa sanatu haqama. Seerri inni kaan garuu nama ajjeesuu yakka
hatuu yakka, dhara dubbachuu yakka, nama walitti naquu yakka. Kun yakka mootummaa hunda keessatti hojjechuu qabudha. Seeronni sun hin haqamne. Seeronni sun ammas hojiirra jiru kan jedhu gahee mootummaa ta'uusaa mootummaanis beekee uummannis immoo seeronni haqaman seerota uummata ukkaamsan, saba ukkaamsan, namoota ukkaamsan malee seerota isaanii bara idilee seera hojiirra ooluu qaban sana hin haqamne jechuu hundumtuu walii beekuu qabaa jechuudha. Kana gaafallaa kana lamatu dhufe. Karaa mootummaatiinis laaffinni jira. Kana amanuun barbaachisaadha. Dhiifama jedhee iddoo tokko tokkotti namoonni tokko dhiifamni godhame tokko tokkotti immoo yakki itti banamee kan itti cufamu jira maal kuni mallattoo hin taane warra yakka hojjetaniif yookiin namoota qaamolee yakka hojjechuuf aggaammii gochuu barbaadaniif mallattoo adda addaa kennaaf jechuudha. Akka isaan ittuu yakki kanaan booda nama baasa bu'aayyuu namaa kenna horiyyuun horaa waan hundaanuu godha yoo jedhanii yaadanii yakka sanatti deemu jechuudha. Maaliif atamma qabeenyi tokko ala kana yoo jiraate qabeenya kana saamtee fudhachuu dandeessa yoo jedhamte humnatti dhimma baata. Maaliif xaarta? Maateessee hojjetta. Sa'aatii 8 yookiin sa'aatii 12 maaliif hojjetta? Maaliif mana barumsaas deemtan deemtu? Ati kan gootu yakka sanaanii horachuu barbaadda. Kabaja guddaa sii kenna yakka mana akkuma sirna maafiyaa jechuudha bara. Humna mootummaa dhiiseetu sirna mootummaa fakkaatu tokkotu cinaatti ijaaramaa deema jechuudha. Sana mootummaan mallattoo akkasii mallattoo uummatas yakkamtootas qulqullootas dogoggorsuu danda'an kana keessaa baanee gara ce'umsa barbaadnutti gara dimokiraasiitti ce'uu qabnaa kan jedhu yaada qaba. Kanaaf bilisummaan ni jedhu suni dogoggora. Namni tokko bilisan qaba. Namni nama ajjeesuudhaaf bilisan qabu. Saamuudhaaf bilisan qabu. Hatuudhaaf bilisan qabu. Nama dhaqxee nama tokko akkanumatti arrabsuudhaaf bilisan qabdu. Kabaja kennuun dirqama keetii jechuudha. Bilisummaa jechuun of keessatti dirqama qaba. Akka namaatti yaaduu qabu qabdaa kan jedhu san. Dirqamniif bilisummaan walitti yoo hin jiraanne bilisummaa kan jedhu otoo hin ta'in inni shiftummaadha. Mootummaan olaantummaa seeraa kabachiisuu irratti laafeera kan jedhan jiru namoonni baay'een kanarraa kan ka'e iddoo adda addaatti yakki babal'ateera dhiibbaan adda addaa qaamolee adda addaa irrattis wantoonni dhufan seera adda addaa cabaa turaniiru kan jedhu kaa'aa ture namnis immoo namoonni baay'eenis olaantummaa seeraa mootummaa dhiyeenye yerootti kaasaa turan walga'ii adda addaa irratti waltajjii adda addaa irratti yeroo gaafachaa turan jiru. Karaa biraatiin immoo mootummaan immoo yeroo olaantummaa seeraa kabachiisuudhaaf immoo yeroo jalqabutti immoo ammas immoo kallattii biraatiin immoo wacina adda addaa jira. Kun karaa tokkoon seera kabachiisuu irratti dhiibbaa akkamii qaba? Dhiibbaa fideera jechuu hin dandeenya. Maaltu mul'ata iddoo kanatti? Dhiibbaa fideera waanuma laalamuudha. Mootummaan ni jiraa moo hin jiru? Inni jedhu kun olaantummaa seeraa irratti hundaa'a. Namni hate tokko yoo bilisa deemuu danda'e namni saame tokko namni ajjeese bilisa deemuu hoo danda'e mootummaan hin jiru jechuudha. Kanaaf mallattooleen kun bakka adda addaatti mul'ataniiru. Kun waan beekamudha, waan ragaadhaanis dhiyaatudha. Kun egaa namoonni baay'een olaantummaan seeraa biyya kana keessatti kabajamaa hin jiru. Mootummaan hojiisaa isa bu'uura kana beekamuu qaba. Mootummaan tokko jedhee kan jalqabu olaantummaa seeraatiin jalqaba. Inni mana barumsaa waan adda addaa toon ta'in tokkoffaa bu'uurri mootummaa kan murtaa'u seera inni baase hunda irratti kabachiisuu danda'uu isaati. Egaa caasaaleen adda addaa barreen lamaan kana keessatti waan laaffatan fakkaatu. Kana keessa immoo murnoonni adda addaas dhalataniiru. Murnoonni adda addaa kun immoo bahanii ofii isaaniitiif mootummaa ta'uu bakka adda addaatti mootummaa ta'aa jiru ta'aniirus tokko tokko dahoo federaalizimiitiin dahoo godhatee
naannoo tokko tokkotti nuti heerris seerris nun galchuu siniin ajajamnu kan jedhu mul'achaa jira. Tokko tokko immoo federaalizimii adda addaatti murnoonni adda addaa ka'anii olaantummaa sana seeraa kana laaffisaa jiru. Ofii isaaniitiif mootummaa ta'aa jiru. Uummanni siin burjaajaa jechuudha. Kun immoo uummanni kana mootummaa yoo komate komiin kuni sirrii natti fakkaatan. Kana fudhanneetu gara fuulduraatti mootummaan seera kabachiisuu irratti maal tarkaanfii maalii fudhachuu qaba isa jedhu irratti deemuu qabna malee wanti kun immoo mul'atanii lubbuun namaa badee qabeenya adda addaa barbadaa'ee mancaa'ee jira. Aggaammiin adda addaas balaa adda addaa kan biyya kana irratti aggaammii gochuu danda'u sunis mul'achaa jira. Kana amanneetu gara mootummaan akka mootummaatti hojii isa dura hojii isaa hangafaa san seera kabachiisuu san akkamitti ittiin deemaa kan jedhu irratti kanan duraan kaase jira. Seera kabachiisuun waan waqtii miti akka qonnaa miti kun arfaasaan ga'ee maal yeroo hunda seera kabachiisuu turre ture mootummaan sana hin goone akkamitti kana mootummaan kanarra aanee olaantummaa seeraa kabachiisuu danda'a. Naannoo tokkotti garuu waan addaatu immoo dhalachaa jira. Maayinni naannoo Tigraay kanatti wanti dhalachaa jiru warri yakkamanii jagnoomuu jalqaban. Tokkoffaa bakkatti hirkatanii dhokatanii holqatti naannoo holqatti galanii akka fedhan waan fedhan akka godhan argatan. Kan hoggaa argatanii warra yakka hojjeteetu qulqulluu ta'ee warra qulqulluu yakkuutti jalqabe. Amma isaan dubbatan yoo argitu jarri kun dhuguma yakka keessa hin turre jettee haati ofii keetiin akka atuuf shakkitu ta'aa jira jechuudha. Kanaaf kan naannoo Tigraay kun akka biraatti kan laala maaliif kan durirraa dhufe jarri sun maalirra turan yeroo san aangoo maalirra turan warra abbaa irree turan. Abbaa irrummaa biyya akka fedhanitti bulchan sanarraa ba'aniitu naannoo tokkotti galan. Yakkinni isaan dura sana hojjetan sun immoo ammas isaan adamsaa jira. Sammuun isaanii nagaa hin qabu. Kanaaf maaliin kan isaan barbaadan maayin olaantummaan seeraa biyya hundattuu akka hin kabajamne. Akkuma isaan Tigraayitti olaantummaa seeraa hin kabajne naannolee adda addaattis akka olaantummaan seeraa gonkumaa hin kabajamne barbaadu. Maaliif abbaa irrummaan isaanii kan wabii argatu. Egereen isaanii kan ifu yoo seerri bakka hundatti cabeedha. Maaliif shiftaan iddoo tokko shiftaa isa kaanii yoo jiraate itti tola. Kanaaf isas immoo kophaatti ilaaluun nu barbaachisaa jechuudha. Naannoo biraattis olaantummaan seeraa garuu kabajameera jechuudhaaf hin danda'amu. Mootummaan kan of qeeqee olaantummaa seeraa kabachiisuu qaba kan jedhu irratti otoo waliigallee gaarii natti fakkaata. Maayinni jijjiiramni kuni akkamitti deemaa ture gara bal'inni guddaan jira naagala siyaasaaf jecha walii naagallu isa durii haa dhiifnu dhiifama walii haa goonu maal kuni garuu eenyu jajjabeessaa ture kan inni jajjabeessaa ture warra deemokiraasiitti amanu warra bilisummaatti amanu warra akkasii to'ate kan jajjabeessaa jiru murnoota olaantummaa seeraa jibban murnoota deemokiraasii kanayyuu balleessuudhaaf adeeman sana jajjabeessaa jira jechuudha. Kanaaf tiraanzishiniin sun gara biraatti maqaa jira jechuudha. Jarri sun immoo maqsuudhaaf intarestii guddaa qabu. Maaliif olaantummaa seeraa keessatti ifa sana keessa jiraachuu hin danda'amu guyyaa tokko. Aangoos hin qabaatanii manni isaaniis mana hidhaa taati. Kanaaf guyyaaf halkan isaa wareerse olaantummaan seeraa biyya kana keessatti akka hin kabajamne barbaadu jechuudha. Kana aggaammii isaanii sana haala isaanii sana nuti beekne mootummaan tooftaa adda addaa uume olaantummaa seeraa bakka adda addaatti kabachiisuu qaba. Loogii malee jechuudha. Maaliif yeroo tokko tokko immoo warri akkama maal wanti isaanii ittis inni tokko ofiin ittiin dhimma baanee maayinni amma namni lama hate yoo ta'e isa tokko bilisa baaste isa tokko yakka goote inni yakkamaa ta'e suni ani hin hanneesiin hin jedhu. Inni kan jedhu inni sun isaa ta'eera maaliif isa bilisa baastee siin jedhu. Yakka isaa miti kan dubbatu.
isa sana bilisa sabaaftetu dubbataa jechuudha. Kuni dogoggora. Kanaaf seerri iddoo hundatti hojiirra ooluu akka qabu mootummaan beekuu qaba. Kanarratti hojjechuu qaba. Maaliif bakka tokkotti seera kabachiiste bakka biraatti seera kabachiisuun olaantummaa seeraa hin kabachiisu. Cufaa maal godhaa warra yakkaman sanatu lakkii nuti yakkamnee toon ta'in naannoon taanetti yakka hojjenne malee nuti bilisa baanaa turreedha. Waan akkasii jira amma kan mul'atu jechuudha. Kanaaf mootummaan kanarratti ciicha hojjechuu qaba akka mootummaatti. Karaa biraatiin egaa uummata keessatti akkuma xinnummaa keenyaan aadaa keenyaan guddachaa dhufnetti namni yeroo balleessu atis dhiis yerootti jedhamu jira. Dhimmoonni tokko tokkos jaarsummaadhaan yeroo itti ilaalamu jira. Kun guddatee dhufee ammas sirna keessatti mootummaa fi namoota yakka adda addaatiin shakkaman gidduutti atis dhiisiin kun yerootti mul'atu jira. Kun olaantummaa seeraa irratti dhiibbaa akkamii fidaa? Wanti kun ta'uunsaa karaa seeraatiin uummata birattuu gara fuulduraattuu maal fidee jedhamee yaadama? Biyya ijaaruu keessattuu gahee qabamoo hin qabu kan jedhu osoo ilaalle. Gaaffii gaarii kaasti jaarsummaa kanarratti amma kanarratti sararni tokko sararamuu qaba kan jedhu yaada qaban. Jaarsummaa inni tokko jaarsummaan eenyutti argama? Inni jedhamu aadaadhaan odeemte. Jaarsummaan kan argamu yakkamaatti miti kan argamtu. Jaarsummaa kan argitu nama miidhamaatti argita. Araaramii fi dhiisii fi gumaa haa baasuu dhiifama haa godhuu maal jettee jaarsummaa deemta. Inni biyya keenyaa amma dogoggorri dhiyoo kana dhalachaa jiru kun jaarsummaa warra yakkamaatti faa ergamuutu jira. Namoonni tokko ofumaaf ka'anii jaarsa of godhanii of gurmeessanii maqaan dha'u yakkamtoota bira deemanii maaloo dhiifama godhaa kan jedhu jira. Kun sirrii natti hin fakkaatu. Yakkamaa bira jaarsummaan deemtu. Yakkamaa bira immoo deemte qulqulleessite jechuudha baraa isa abbaa irree ta'e jechuudha. Olaantummaa seeraa jechuudha akkasii miti. Aadaa keenyaan kan beekamu jaarsummaa namni tokko badii yoo balleesse dursee badii balleessee dheetaman. Lammaffaa dhiifama naaf haa godhuu jedheetu jaarsummaa ergata. Hoggaa ergatu immoo tokko dhiifama gaafata. Lammaffaa gumaa barbaachisu sana immoo kaffalaa jechuudha. Jaarsummaan kana. Amma jaarsummaan yeroo ammaa kuni egaa kuni kan TPLF keessattis wanta mul'ate turedha. Bara 97 waggaantini jaarsummaa hundumatu ka'ee jaarsa of godha. Irri caalaan isaati dhugaa dubbachuudhaaf of beeksisuudha. Self advertisement isa jettu sana. Ani jaarsa ani nama guddaadha maal kan jiru. Inni tokko keessi isaa maayinni nagaan akka bu'uu fi namni barbaadu jira. Keessa garuu warra self promoters warra jettu. Warra of dhaadheessanii uummata keessatti beekamtii argatanii waan adda addaa daldala siin ta'a. Jaarsummaan kun cottage industryidha biyya alaattis hin beekama kun. Kanaaf industirii sana keessaa bu'uu qabna. Aadaan keenya garuu kan jedhu ani beeku atis kan beektu Oromoo keessa kan jiru jaarsummaan kan ergamu miidhamaa bira deemta. Mootummaa biras hin deemtu. Tokkoffaa yakka keessatti miidhamaani mootummaa jedhama malee mootummaan yakka sana dhaddacha tokkotti hin banaa haa ta'u malee miidhamaan abbuma miidhame sana nama waajjeefte ta'e warreen maatii warra du'ee sana bira dhaqxa malee mootummaa bira dhaqxu. Maaliif mootummaa bira maaliif jaarsummaa deemta? Jaarsummaa mootummaa bira kan deemtu nana dabiinii jechuudha. Mootummaanis aangoon qabu waan sana irratti. Maaliif haqa namoota miidhamanii sana deebisuu qaba. Kanaaf isarratti ilaaluu qabna. Kan biraa haqa iddoo saditti haa ilaallu. Haqni kun haqni inni ammayyaawaa jira. Modern sense of justice inni jedhamu. Modern criminal justice inni jedhamu. Haqni immoo inni aadaa immoo jira. Haqni lamaanuu waa sadii of keessatti qaba. Inni tokko haqa dabaati. Lammaffaa haqa barsiisuuti. Sadaffaa haqa gumaati. Kan mootummaa
irra caalaansa lamarratti xiyyeeffata. Haqa adabaatii fi haqa barsiisuu irratti yeroo tokko tokko akka barsiisuu hin ta'a. Garuu adabaa fi barsiisuu irratti. Kanaaf mana hidhaa ajjeechaa nama sana fannisuu maal kan jedhu suni sirna haqa ammayyaawaa sana keessa kan jiru. Kan aadaa irra caalaa kan irratti xiyyeeffatu restorative justice inni jedhamu haqa gumaati. Gumaan sun of keessatti waa sadanuu qabateera. Inni adabasi maaliif gumaa qofa miti, gumaa miti. Kadhannaa guddaa qaba. Jaarsolii yoo kadhattu bultii baay'ee balbala jara sanaa yookiin lagarra dhaabbatanii yookiin odaa tokko jala dhaabbatanii dura waaqa dhiifama gaafatu. Lammaffaa warra miidhame sana dhiifama gaafatu. Iyyanii jaarsoliin atumtuu kan gumaa baaftu kan keetirraa qofatu miti. Akka ati gaareeffannaadhaan jira miti mallaqa qaba jettee akka nama najjeefne gabaa baateetu addabaabaayee baatee nama kadhattee harka ofiitee yeroo tokko tokkotti ani iddoon dhaladheetti akkas jira. Harka ofiitee dhiifama naa godhaa of salphiftee gadi jettee kadhatta. Namni sii gadda adabanni sun. Maaliif gumaa hoggaa baaftu horii maalii yoo qabaatte horii dhumkee kennita hoo ta'ee jechuudha. Kanaaf aadaan haqni inni aadaa suni gumaa haa jedhamu malee keessatti adabas barsiisus gumaas of keessatti qabaa jechuudha. Kan adabamu immoo nama isaa yakka hojjete sana qofa miti. Saba isaatu wajjin adabamu, lammii isaatu wajjin adabamu. Maaliif nuuni yakkite jedhanii akka isa immoo seeratti akka galchanii jechuudha. Amma kanatti wal qabatee wanti ilaalamuu qabu olaantummaa seeraa hoggaa jennu waa sadanuu hojiirra oolchuun nu barbaachisa. Ergi waa'ee adabbii kaastanii irratti deddeebi'amee yeroo baay'ee qabeenya yerootti barbadaa'u jira. Naannoo investimentiitti qabeenyi namoota dhuunfaas yerootti barbadaa'u jira. Yeroo hundaa hiriirri yeroo jiru badii adda addaatu dalagama. Kun immoo ta'uu kan danda'e namoonni tokko tokko adabbiin namoonni kanaan shakkaman yeroo baay'ee adabbii waa hin arganneef yookiin immoo adabbii uummataaf ifa ta'e waan ittiin kennamneef jedhameeti irra kan deddeebi'amu. Dhugumaan kun waan hin taaneef immoo achi keessatti adabbiin kun waan ifatti bahee mul'anneef immoo mootummaan olaantummaa seeraa bakka kanattis waan hin kabachiisneef jedhameeti kan yaadamu. Gocha investimentii adda addaa barbadeessu kana namootatu godhamoo murnatu godhamoo eenyutu godhamni jedhu kun qulqullaa'uu qaba. Maaliif investimentii tokko barbadeessuudhaaf halkan tokkotu gaha. Ibidda xiqqootu gaha. Warri kanaaf qophaa'an jiru jedhee yaadan akka shakkii kootitti kana qulqulleeffachuun ni danda'ama hin beekamu. Garuu maa inni dawoo godhatanii wanti tokko gaa dhalatu. Amma fakkeenyaaf ajjeechaa Hacaaluu irratti aariidhaan namni investimentii isa wajjin takkayyuu waliin qabanne hoggaa gubu maaliif guba yoo jettu durba qophaa'e jechaadha. Kuni Hacaaluu wajjin waliin qabatu. Kuni soba isa abbaan ta'e afarsuudha. Kanaaf mootummaanis of keessa qulqulleessuu qabaa jechuudha. Murnoonni adda addaa kuni keessattuu Oromiyaan akka ishiin jiddugoleessa goolii fi jeequmsaa taatu hin barbaadu. Center of conflict. Maaliif Oromiyaadha kan adda durummaan transition kana gaggeessaa jirtu. Hoogganaa Oromoo uummata Oromoo keessaa baheetu transition kana adda durummaa. Kanaaf akka diinummaatti akka nyaaphaatti kan laalamaa jiru Oromiyaadha. Oromiyaan guddaadha, bal'aadha. Federaalizimii kana yoo jibbite dura jigsuu kan qabdu Oromiyaadha. Oromiyaa otoo hin jigsin gaaffii federalizimii isa kaanii deebisuu hin dandeessu. Warri immoo kana dura yakka hojjetanii bakka adda addaatti dhokatan sunis olaantummaan seeraa yoo kabajame Oromiyaa keessattuu kabajame hunda keessattuu akka kabajamu hin beeku. Kanaaf Oromiyaa
jeequmsaaf saaxiluun isaanii waan hin oolledha. Kanaaf mootummaan kana qulqulleeffachuu qaba. Investimentiin maaliif manca'anii jedhu kuni waan waliin hin qabanne keessatti yeroo adda addaatti investimentiin maaliif manca'anii jedhu suni sirriitti qoratame qulqullaa'ee maaliif mancaa kan jedhu irratti laalamuu qaba. Kanatti wal qabatee investimentiin biyya keenyatti godhamu kuni mudaa adda addaa qaba. Kana dura kan ture uummata otoo mari'achiisin akkuma feetetti investimentii uummata irratti feeta. Investimentii sana uummanni hunduu ija gaariidhaan hin ilaalu jechuudha. Sana immoo qulqulleessuun barbaachisaadha. Bakka adda addaatti investimentiin jiru uummataaf maal bu'aa akka qabu, hojii akka uumu, sharafa alaa akka galchu, waan adda addaa akka qabu uummataaf barsiistee lammuu wanti kun akka ittiin deddeebine gochuu qabdaa jechuudha. Uummata wajjiniinis waliigalteen immoo uumamuu qaba. Kanaan booda Oromiyaa keessatti waan wacabbaraa hin barbaachisu, investimentiin nu barbaachisa. Investimentiin uummata wajjiniin waliigalte investimentii sana eegumsi uummanni akka investimentichaaf godhu gochuun barbaachisaadha jechuudha. Mootummaan sirna tajaajila haqaa fooyyessuudhaaf egaa riiformiiwwan adda addaa hojjechaa tureera. Riiformiiwwan kana keessatti egaa bu'aan eegamu maayinni bakka sana maaltu hanqina maaltu jira? Bu'aa kana irratti immoo riiformiin kun hojjetamuun mataa isaatii olaantummaa seeraa kabachiisuudhaaf gahee olaanaa qaba jedhameeti kan yaadamaa ture, kan hojjetamaa ture. Amma riiformiin amma jiru kun akkamitti madaaltu meeshin? Ce'umsa keessa waggaa deemtu riiformii baay'eetu gaggeeffama. Riiformiin seeraa ni gaggeeffama. Riiformiin qaamolee seeraa hin gaggeeffamu. Qaamoliin seeraa eessaa dhufan waggaa jettu waggaa lama kan akka keessatti miti kan dhalatan bara dheeraa warra jiranidha. Kanaaf dadhabbina adda addaa qabu. Qaamolee seeraa kana akka gahumsa qabaatan, gabiinsa barbaadamu sana qabaatan seera beekuudhaan, sirna seeraa beekuudhaan kana sirna gahumsa isaanii qopheessuu qabda. Sirna seeraa sanas jijjiiruu qabda. Sirna daanqaa adda addaa uuman kanas jijjiiruu qabda. Kana caala garuu bilisummaa qaamolee seeraa dhugoomsuun baay'ee barbaachisaadha. Ammas kanas hin jedhu qaamoliidhaaf bilisummaan hoggaa kennamu daanyaadhaaf miti kan bilisummaan kennamu. Daanyaan akkuma kiyya gaafa daanyaa ta'e bilisummaan kan barbaachisu haqa sana, haqa namaa akka deebisuuf jechaadha. Kanaaf bilisummaa abbootii murtii, abbootii alangaa, qaamolee adda addaa bilisummaa isaanii eegsisuun barbaachisaadha. Ammas bilisummaa hoggaa jennu dogoggora guddaatu dhalata iddoo adda addaatti. Balaan bilisummaa qaamolee mana murtii yookiin qaamolee seeraa kan dhufu yeroo baay'ee mootummaa irraa qofa waan dhufutti fakkaatan. Isa qofa miti. Murnoonni adda addaa kunis bilisummaa qaamolee seeraa kana saaxiluu danda'u. Amma daanyaan tokko yakkamaan tokko fira baay'ee yoo qabaate naannoo sanatti yoo isa sodaachisuu danda'an, sodaachisanii immoo waan sodaachisan sana yoo hojiirra oolchan daanyaan suni bilisan miti jechuudha. Yakkamaa sana irratti murteessu jechuudha. Kanaaf murnoonni adda addaas naannoo adda addaatti akka qaamolee seeraa kanarratti dhiibbaa hin goone mootummaan qulqulleessuu qaba jechuudha. Seera kan kabachiisu qaamolee seeraa qofa ta'uu qaba jechuudha. Hundumtuu seera jalatti buluu qixxee ta'uusaa beeksisuu qaba jechuudha. Kanaaf abbootii murtii, mana murtii, abbootii alangaa hundi isaaniitu wabii argachuu qabu. Wabii jireenyaa, wabii bilisummaa. Sana ta'uu baannaan ragaa amma fedhe yoo dhiyeessite irratti murteessan maaliif kan sodaatan qabu halkan. Guyyaa mootummaa wajjin oolu galgala immoo kan halkan immoo kan isaan sodaachisu jira jechuudha. Sodaan sun uummata sana keessaa bahuu qabaadha. Sodaan sun yoo hin baane bilisummaan kun hin argamu. Dhiibbaa adda addaa mootummaa qofa irratti xiyyeeffachuun irra hin jiru. Murnoonni adda addaa dhiibbaa maalii abbootii murtii irratti gaggeessuu danda'u isa jedhu san qorannee naannoo sana balleessuu qabna jechuudha. Yeroo sana abbaan murtii haqa
abbaa haqaatiif deebisa jechuudha. Sana ta'uu baannaan haqni hin jiru, haqni yoo jiraachuu baate immoo nagaan yeroo hundaa boora'aa deemaa jechuudha. Maaliif namni haqni jalaa sarbame sun waan biraa barbaada jechuudha. Mana murtii dhiiseetu karaa biraatiin seera mataa isaatu mataa jechuudha. Innis nama halkanii ta'a jechuudha. Abbaa irree halkanii ta'a jechuudha. Kanaaf isa sirriitti mootummaan kanarratti qoratee abbootii seeraa maaltu bilisummaa isaanii dhiibuu danda'a, abbootii alangaas maaltu dhiibuu danda'a kan jedhu sana ilaaluu qabna. Mootummaa qofarratti xiyyeeffachuun sirrii natti hin fakkaatu. Maaliif irra caalaa yakka irra caalaa irratti ajjeechaa, saamicha, hanna maal kan jettu irratti mootummaan keessa hin jiru. Mootummaan yakka sabni dhiyeessa malee mootummaan intarastiyyuu qabaachuu dhiisuu danda'a. Irra caalaa kan abbaa murtii sana dhiibbaa irratti godhu namoota naannoo sana jiranidha. Sodaachisuu danda'anii immoo sodaachisanii immoo haqa sana yoo sarbuu danda'anii gara fuulduraattis isumaan itti fufuu jechuudha. Kana irratti sirriitti irratti hojjetamuu qaba. Qaamolee seeraa irratti halkan tokkoon torban lamatti wanti hundi hin sirraa jechuun miti. Maaliif wanta kuufametu jira. Wanti kuufame sun bara tokkoon hin qulqullaa'u, bara dheeraa fudhata. Kanaaf obsa barbaada kan jedhuun dubbachuu barbaada. Walumaa galatti egaa olaantummaa seeraa kabachiisuu keessatti gaheen uummataa maal ta'uu qaba? Gaheen immoo qaamolee dhimmi ilaallatu maal ta'uu qaba? Hojii walootiin hojjetamu, hojii dhuunfaadhaan akkuma hojjetamu, hojiin adda addaa jira. Garuu nageenya biyyaaf, nageenya naannoodhaaf, nageenya magaala tokkoodhaaf dirqama olaantummaan seeraa kabajamuu qaba waan ta'eef tokkummaan achi keessatti hojjetamuu qaba. Hojiiwwan tokkummaadhaan hojjetaman maal fakkaatu? Uummanni keenya uummata seeraati. Kun beekamuu qaba. Amma yeroo tokko namoonni tokko afarsuu barbaadu. Akka uummata Oromootti nama biraa wajjin jiraachuu danda'u, nama biraa dursee kabajee akka uummata Oromootti jira jedhee yaadu. Ani uummata kiyya jaa ta'ee fi jajuuf otoo hin taane uummata seeraati. Uummata seeraan buludha. Oromiyaa keessatti gara Booranaa maal kana odeemte seerri namaaf qofa miti, sareefiyyuu jira. Sareen illee seera qabdi. Bineensi inni daggalaallee seera qaba. Uummata kana olaantummaa seeraa eegsisi jechuun baay'ee salphaanatti fakkaata. Seerri qaama isaa jaa ta'eef, seerri dhiiga isaa keessa waan jiruuf jechuudha. Kanaaf uummata seeraan bulu kana olaantummaa seeraa kabachiisuudhaan maaltu ta'uu qaba kan jedhu kana uummata kana isatu nu barsiisa malee uummata kana nuti barsiisuun waan nurra jiru natti hin fakkaatu. Egaa magaalotii keessatti garuu aadaan immoo babbadaa jira. Kana beekuu qabna. Magaalaa fi baadiyyaan adda adda. Bakka adda addaatti aadaan kan laaffate jira. Garuu uummata seera kabaju ta'uusaa immoo jara sanaruun barbaachisaadha jechuudha. Amma baadiyyaa keessa atis deemte anis deemnee hin beekne. Miilaanis fardaanis yoo deemtu kiiloomeetira 100 yoo deemte poolisii tokko hin argitu. Qaamolee mootummaa takka illee arguu dhiisuu dandeessa. Mana barumsaa maali kan arguu dandeessa. Dhaabbilee buufataalee fayyaa maali kan arguu qaama seera eegsisu garuu abbaa murtiis abbaa alangaas poolisiis arguu hin dandeessu. Akkamitti uummanni kun akkanitti of kabajee jiraata yoo jette uummata seeraan bulu jaa ta'edhaaf. Kanaaf uummata kana aadaadhumsaa akka kabajatu gochuudha. Garuu magaalaa keessatti immoo maaltu ta'aa jira inni jedhu kun isa sirriitti qulqulleeffachuu danda'a. Maaliif aadaan magaalaa aadaa mataa isaatii ijaa waan qabuuf jechuudha. Kan biraa uummata kana keessatti immoo wanti makamu ni jira. Aadaan biyya alaatii dhufu murnoonni adda addaa aadaa uummata kanaa booressaa jiru. Kanaaf murnoota akkamiitu jira, aadaan keenya akkamitti kanatti boora'ee kan jedhu irratti dubbachuu nu barbaachisa jechuudha. Sana taanaan seerri waa xiqqoodhaan eegama jedhee yaada. Namni Oromiyaa keessatti bakka adda addaa yoo deemte namni qawwee qabatee of eeguuf iddoo xiqqoo jira. Innumtuu bakka horsiisee bulaa maal kana keessatti namni qawwee qabatee deema malee inni kaan uleedhuma qabatee darbu. Ulee sana namatti hin reebuuf otoo hin taane akkanumatti ofiin irraa akkanumatti wanta tokko dhalatee jechuudha. Garuu ulee sanaa miti kan isa eegu kabaja namaati. Kabaja namni nagaa nama gaafata malee namni nama hin saamu iddoo adda addaatti. Kanaaf olaantummaan seeraa uummata kana keessa waan jiruuf isa jajjabeessuu qabna. Aadaan keenya sun baduu hin qabu kan jedhu yaada qaba. Kanaaf mootummaa fi uummanni aadaa fi seerri
walitti dhufuu qabu. Mootummaa fi uummanni olaantummaa seeraa irratti walii galu kan jedhu yaada qaba. Maaliif uummanni kun seera jala bula. Uummata seeraati. Aadaa fi seerri ammayyaawaa immoo walitti dhufuu qaba. Jaarsummaa sanas dhiisuu hin qabnu jechuudha. Maaliif bakka qabeenya adda addaatti mancaa'e kanarratti abbootii gadaa, jaarsolii adda addaa, abbootii amantaa walitti fiddee akka daldalaatti otoo hin ta'in akka seeratti, akka aadaatti haqa sana eegsisuu qabdaa jechuudha. Kun walitti gaafa dhufe nagaatu dhufa. Olaantummaan seeraa akkasitti kabajamaa jechuudha. Malee mootummaan kophaasaa seeraan kabachiisu. Uummata kan olaantummaa seeraa kabachiisu. Uummanni immoo gaafa mootummaan atiin barbaachistu jedhe uummannis olaantummaa seeraa sana kabachiisuu hin danda'u illaaffata jechuudha. Kanaaf aadaanis kabajamuu qaba, seerri ammayyaawaas immoo kabajamuu qaba. Sanatti nagaan bu'aa kan jedhu yaada qabaa jechuudha. Sana walitti fiduun barbaachisaadha. Dhumarratti wanti dabarsite nu jiraati. Akka ergaatti seeraa wajjin wal qabatee keessumattuu naannoo mootummaattis immoo qaama jira yoo jedhame kun cufamuu qaba. Kun immoo ta'uun qabu kan jette nu jiraati. Carraa kennitan nan xumura. Mootummaan hojii isaa duraa sana sirriitti hojjechuu qaba. Kun yeroo baay'ee waan itti deddeebi'ee hojjetameef jechuudha. Kana jechuun ana qofaatu seera kabachiisan jedhu kunis sirrii miti. Aadaas kabajuu qabna. Maaliif irra caalaan seerri harki 100 keessaa 70 amma 80 seerri kan kabajamu aadaadhaan. Malee wanjalanyaa maqcaa sana irratti itti digootee miti kan wanta gootu. Hundumtuu aadaadhaan sanaa fi aadaa sanas kabajuun ni barbaachisa. Amma danda'ametti aadaan sun gibira sin kaffaltu bar maallaqa sitoon kaffaliin namni ofumaa fi seera sana kabajataa jechuudha. Uummannis olaantummaan seeraa kun propagaandaa miti. Olaantummaan seeraa sun egeree isaati. Kana beekuu qaba. Abbaan ilma godhate ilmi isaa akka guddate iddoo guddaa ga'uu barbaada. Mana barumsaa galchuu barbaada. Inni daldalu halkanii guyyaa xaaree kan daldalee waan adda addaa horatuuf bu'aan buufadha yaada. Hundumtu akkasi. Egereen nama keenya hundi keenyayyuu kan murtaa'u olaantummaa seeraa irratti siyaasa miti kun. Akka siyaasa wajjin wal qabatanii namoonni yakka hojjetan tokko akka siyaasatti afarsaa jiru garuu siyaasa miti. Olaantummaa seeraa jechuun egeree hunda keenyaa ta'uusaa. Hundi keenya immoo wanti nuti barbaannu ni jira. Horree kabajamnee ijoollee keenya guddifne mana barumsaa iddoo adda addaa gulantaa adda addaa akka nu ga'an barbaada. Sana barbaanne yoo ta'e uummanni kana beekuu qaba. Seera akka kabachiisu barbaachisaadha. Uummannis immoo mootummaatti yeroo baay'ee in iyyata. Uummannis mootummaatti dhiyaate mootummaanis uummatatti dhiyaate kana dafanii furmaata kennuufi barbaachisaadha jechuudha. Kabiraa sadaffaa kana dubbachuu barbaadu waa'ee miidiyaati. Miidiyaa kanaan dura dubbadheera. Miidiyaan addacha mataa isaatii dhaabbachuunsaa dhaabbatuu qaba. Miidiyaan odeeffannoo kenna malee addacha haqaa miti. Addachi haqaa mana murtiiti. Addachi haqaa aadaatiin immoo jaarsolii biyyaati yookiin abbootii gadaati yookiin abbootii amantaa takka adda addaatti jechuudha. Malee addacha iddoo biraatti dhaabbatte dhugaa mataa keetii dhaadeessuun dharammoo dhugaa fakkeessuun sirrii natti hin fakkaatu. Adamsuu fi adamsamuun kun nurraa dhaabbachuu qaba jechuudha. Tokko olaanaa ta'e, tokko gangadaanaa ta'e, tokko kan akka argatu, tokko immoo kan akka dhabu ta'uu hin qabu biyya kana keessatti. Dimookiraasiin akka dagaaguuf. Kanaaf miidiyaan of eeggannoo guddaa gochuu qabu. Miidiyaa keessan qofa miti hundumtuu jechuu kiyya. Ajandaa ta'uu hin qabu. Olaantummaan seeraa ajandaa yeroo hundaa kan ta'uu qabu malee ajandaa har'a namni tokko kuni badee kuni ajjeefamee jaa ta'eef kuni yakkamaa jaa ta'eef ajandaa nama tokko ta'uu hin qabu kan jedhu yaada qabaa galatoon. Egaa daawwattoota keenya sagantaa keenyaarraa kanaan goolabnee jirra. Sagantaa geggeessuudhaan kan isin wajjin turtii godhee aan Malkaamuu Abdataati. Sagantaa biraatiin hanga wal arginutti nagaatti.